Qorra kanaan egaa buna kana dhuguu waan akka shaayii kana dhuguu warri fa'i jiraatteen ani egaa warra qabdan dhugaa muka kana fa'i moqqachifadhaati marqaa kana fa'i guyyaadhaan jedhinaati marqaa kana fa'i laa tolchifadhaa ishii buna biyya keenya kana immoo buna isiniifan erga warri dhabdan keessaa naanaasaa qorra kanaan egaa buna kana shan siinii torba fa'i dhuguudha siinii torba fa'i. Kottaa buna dhugnaa kottaa qorra kanaa walitti yaanee buna kana dhuguu malee egaa ilaa inni hadhaa kun ilaa isa mana bunaa keessattis ta'uu miti manuma keessatti manoraatti malee inni mana bunaa inni barandaatti sun ilaa inni katamaa keessaa qorran baasu soba malee waa tokko qorran baasu jara keenya wallaahi soma manaa malee inni bakkee qorra sin baasu suusii sin baasu nada keessu ilaa an qorrumaaf hin badaa hadhaa baay'ee isaan dhugaara laadha qorrumaa dheetanii malee suusii sadii kanan qabu ilaa walumaa galatti immoo an kan isin ajaa'ibu suusii waan jedhamte immoo hin qabu kan akkamii fayyadhaa immoo na gaafadhaa kunoo amaamaan mataatti maradhee asiin kootii uffadhee eddeen lixuun na baara fuula kana fa'i immoo takka innaan shaffanachuun na baaree meenaa buusi meela naa dabali ofii jabanaan akka tokko laafaan jiru miti ofii haphataan jiru miti eela akkasitti laa takkasuu na qaqqabsiisiga qottaan dhugnaa isiniin jedheera hin qorrinaati ana bira jira namni naa dhaabuu jira naa warri dhaabbachuu hin qabne warri nama isinii dhaabuu hin qabne hin rakkatina anaa namni dhaabu jira hin ga'a kottaa isuma naa dhaabame dhudduuti